Gosa lammii addaan filu diin islaamaa. Akka naman gabroonfanne ja'a tokko namahi namni namaa miti rabbumaaf gabrooma. Hoggaa kana jaan dhimma keettu qaba tanaaf namni diinii si bira jibbama. Kaan hidhaanii tanii kaanis ajjeefama. Diiniin harkachumaaf teenya hurriyyummaa jaalattuu jibbituu kun ta'uun dirqama. Tananumaan na hima yoo feete na jibbii yaa rabbii yaa rabbii nasriin nu dhaqqabee. Gurri nu dhagaya ijji nu agarti. Rakkoon teenya eeysaa nama callisiifti. Ta diinii fi saba aatii fi duniyaati. Ta himnee ta dhiifnu addaan wallaalleeti. Rakkoon teenya himuu hin dandeenyu ol baafneeti. Jecha jiraanna afaanii qabamneeti. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa mootii yaa Rabbi akhrijna min adh-dhulumaati. Tuni firdii teeti asin nurraa dhaabi yaa Rabbi yaa Rabbi nasrii nu dhaqqabi. Mee beekaan didinii dhagayyaa obboleessa mirgatiin islaamaa qabuun si odeessa. Kulli ilmaan namaa hunda bilisoomsa. Gama naa gama walitti obboloomsa. Tokko tokko miidhuurraa nama fageessa. Waan keetitti abbaan asumaa si murteessa. Waan keetitti abbaan asumaa si murteessa. Lubbuu namaa faa baasu guddoo dileensa. Har'a ilmi namaa hangata bineensa. Taanuma hojiinsa mashriqii maghribii. Yaa Rabbi yaa Rabbi nasrii nu dhaqqabi. Rabbiin seera baasee isan jijjiiramne seera diimaa adii gurraachan caalchifne irraa dhorka jabaan akka laafaan miine. Abbaan taayitaa qabu kaan akka roorrifne abbaan lafa isaarraa akka hin ari'amne waan fiirraa akka namni afaan hin qabamne. Abaataa waan dhabaarratti kan jaarranne sagaleen ummata kan ukkaanfamne seera kana ja'uu rabbiin nuu kanne karra isinii wayyaa isin maan filanne dhufte maan hubanne kana seerri rabbii yaa rabbii yaa rabbii nasrii nu dhaqqabe. Wayyaa seera rabbii tokkicha ol aanaa. Kootaa seera rabbii kana jala yaanaayi waa hunda dubbataani dhiisin seehina waa'ee namaatii fi waa'ee hayawaana. Ba'aa humnaa olii irratti hin fe'ina haati booda huqqateen hinaytanii hin qotina. Ulee isaan miituun isaan hin dhaanina. Kunoo kana ja'aamee maalirraa jibbina akka seera nama hin qabu hirrina. Teenya harrakatina ammoo teetumaa dhabii yaa rabbii yaa rabbii nasrii nu dhaqqabe. Yaa diinii islaamaa diin diin hunda caalu diin haqaasi tahuu eenyu nu wallaalu abbaan fedhe sobaan haqa waan awwaalu. Seerri rabbii kanaa namayyuu haa laalu ka makhluuqa rabbii hundaa tola oolu diinii toltuu takka kudhaniin kafalu. Yaa rabbi yaa rabbi nurraa kaasi goolu akka makhluuqni kee diina qaatiin bulu. Haa isinii galuu yaa ummata nabii yaa rabbi yaa rabbi nasrii nu dhaqqabi. Ni dhageessan dubbii nurra kaayan cubbuu warri oromummaa fi islaamummaa jibbu duniyaa fi diiniin firraa nu qaqqabu asi kunoo dhibdeen bakki nu dhukkubu qotee bulaan keenya tana quban qabu fira sehee diina afaaniin nu sobu kunoo tana wanni garaa nama gubu. Haadha gayuu kunoo ka gurratti qabu antana dubbatu eenyu afaan nan qabu. Yaa Rabbi isin dhibu hundaa naa dhaqqabi yaa Rabbi yaa Rabbi nasrii nu dhaqqabi. Diin kanarraa maaltu si galaa jirareen dhagayaa isin hin baana yaa gabareen hirriibni sirrafta yeroo dheeraa ture. Kaa kufriin afaanoo kaayuu funyaan mure. Walitti si yaamee si todeeysa waree, warri baaqinziiraa jalaa soba bare, warri baaqinziiraa jalaa soba bare. Eegee nu haasasa gaafaa nu diddire, kunoo tanaan jarri gara addaa nu hire. Haa odeeysu waree, irraan fuudhin dubbii. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, nasri nu dhaqqabee. Dhiifama, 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 meeqami dhiifama, dhiifama, dhiifama jechuu odeeffama, osoo meeqa duutee jirtu lubbuun nama. Nama tokko lama miti, meeqaatama haa dhiifama nuu qaayaa jiran bakka guma. Yoo kun qeebalame tun ajaa'ibuma. Hanga yoomii dhiiroo kanatti uffatama? Dhiifama, dhiifama jechuun sossobama. Garaan haadha abbaa afaan dilanuma hama haa ta'eetuma dhiiroo isaa fudhatama. Jara sobni isaanii duraanuu kanuma. Badii hin qabu humaanni numa ajaa'ibi. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Gamaa fi gamanaa hundi wal dhagee, daalachoome walleenu barihuuf kee, bariinsaniin sin ooltu ya Rabbiin jee. Anis jibbee jibbaa jechuun oliite, Rabbiin jibbeen jaalata danda'e, murtiin Rabbii naftu waggaa guyyaan gee. Ati haa qowwaa diina fira saase, eessa seenta hoggaa aduun Rabbii bahe? Waa akkas waliin godhuu namni lammii ta'e, dhahii gooftaan isaa jennaan numa dhahe, ni ilaalla yoo dhimee tana jalaa bahe. Meeqaan lubbuun bahe ni gaafatamatti. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Haraama wiganaa annan saakuullee dhiisaa isiniif isaanii abbaaf dhalee, ilmattee ilmattee guguuttatee duullee. Kuulleedhaan ilmattan je'eerra fincilee, saanummaan ilmamaa ture gaadii malee. Inaan ilmattan jehee dhidhiitatee lole. Tole naman ja'uu yoo sossoba malee, ganaa soba sanuu naman ja'u tole. Yoo ture turellee wanni namaa dhabi. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Haraama wiganaa annan saakuullee dhiisaa isiniif isaanii abbaaf dhalee, ilmattee ilmattee guguuttatee duullee. Kuulleedhaan ilmattan je'eerra fincilee, saanummaan ilmamaa ture gaadii malee. Inaan ilmattan jehee dhidhiitatee lole. Tole naman ja'uu yoo sossoba malee, ganaa soba sanuu naman ja'u tole. Yoo ture turellee wanni namaa dhabi. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Dhagayaa jirtamoo kamii olii gadi? Isin dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan hundi wal dhagayuu baannaan dubbachuu maal feddi? Arra yaa gabaree sii galuudha qabdi, goromsanuu dhalee hambitirraa dhuyti, goromsanuu dhalee hambitirraa dhuyti. Callaa fudhatanii nu hammaaran girdi, laalaa kunoo tanaaf taane namaa gadi. Waabeen deeman nyaattuu bishaanii waraabdi, tana waabee nama wannumma garse hiddi. Sila yooma seeydi waabeeteef kaabii. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhaqqabee. Hidda lama qofaa hiddii gajjabeeyse, hidda labbaa deemuu isii heddummeeyse, kanaan nu magarse ooyiruu nu balleeyse. Kunoo kanatti ittiin ooyiruu wal nu geeyse, hidda labbaa kanaa ooyiruu nu gaffeeyse, hiddaan dachii belleeysite bakka teeyse, ooyiruu qabnu biraa akkana nu beeleyse. Qoreesii sodaatee namayyurraa dheeyse, ni buqqifnaa qabii yeroon itti geeyse. Tananu uffidhiise, ni buqqifnaa qabii. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, nasri nu dhanqabii. Tokko gadhaabbata, tokko labba deema. Hiddi guddaan gadhaabbatu ni beekama. Mee isa labbaa deemu ka jenne naa hima. Tana fuuldurattiin si qaba baay'ilama haa isin naa deebisaa tanatti cinqama wal gargaarra walii qabne gamaa gama. Sawaan namaan galleen hoggayyumaa deema naan jechuun ooltanii ikhwaanii dhiifama. Hagamana gama na dhageessan dubbii yaa Rabbi yaa Rabbi nasree nu dhaqqabee. Dubbii nama silaa galuuf qabuun gallee bartanaafiin asitti deddeebi'an malee diiniin galman gayuu yoo nu gale malee. Yaa dhiiroo yaadadhaa seenaa jara kalee warra haqiiqaantiin kun isaanii gale akkatti duniyaa diin isaanii tole. Ilaa hanga har'aa badrirraa eegale hafuuran fudhanne jarri mana gale waan jenne takkaalee wayi dhumne dadhabbii yaa Rabbii yaa Rabbii nasree nu dhanqabee. Yoo feete jibbii yoo feete jaaladhu antiyyaa tana waa usuun dandayadhu fifiigee nam tokkoo fi lamallee ergadhu kanii wajji rakkoo odiin tana qooddadhu. Haqallee ol baasee dubbachuu sodaadhu haasii galuu wanni quba sitti laadhu kunoo bakka sanii baanaati quban qabaadhu rakkoon achi jirti ulamaa gaafadhu dur maal akka turre seenaa iyyaafadhu dhaqee irraa baradhu yoo qabaatte qalbii yaa Rabbii yaa Rabbii nasree nu dhanqabee. Ni callifna dubbiin uumuu naman callisiisu yoo dubbatan haalli naman jiraachisu hin kunoo kana wanni nama sodaachisu meekamit dubbadhee haafirraa buqqisu ayyaa nama manni gubbaatti dhimmisu kabbaan narraa dhorkaaf usee keessa ciisu mana nama ruubee keessa nama jiisu. Duuba namni jiidhe kamittaa callisu waan biriimii tana wanni nu dubbisu. Innamaa dubbatamee habbaan callisu dubbatan furmaata usuun barbaachisu. Namayyuu haa geessu qalbitti naa qabii yaa Rabbii yaa Rabbii nasrii nu dhanqabii. Yaa mana yaa mana. Yaa mana yaa mana mana maa dhimmifte ani mana jettee nu sossobaa turte maalirraa hancabbiin si biraan nu buute si biraan hancabbiin akkana nu buute hancabbii nu buute lubbuun meeqa duute hancabbii nu buuteen waa lubbuun meeqa duute citaan rooban dhorkuu mana gubbaa guute silaa kaatee firraa mana gubbaa buute. Sa'ellaa duraanuu maqumatti fuute matumaa si jira waa malee maqaan duute maal wanni nu goote mee nu dhiifte hancabbii yaa Rabbii yaa Rabbii nasriin nu dhaqqabee.